Harka fuunee Ashamaa akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun qophii keenya addaati. Qophii addaa har'aatiin dhimmoota haala yeroo irratti mari'annaa. Har'aaf dhimma haala yeroo keessaa dhimma walitti bu'iinsa naannoo lixa biyyattii irratti kan mari'annu ta'a. Kana keessaa immoo mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz hidhattoota naannicha keessa socho'anii waliin waliigaltee mallatteessuusaa miidiyaaleen Itoophiyaa fi miidiyaaleen addunyaa tokko tokko gabaasaa jiraniiti bana. Sanarraa kan haasofnu ta'a. Dhimma kanarratti keessummaa tokko qabadheen jira. Qophii kana keessummeessuudhaan kan isin waliin turu Abrahaam Birruuti. Keessummaan kiyya immoo ogeessa seeraa fi abukaatoo kan ta'e dhalataa naannoo Beenishaangul Gumuz akkasumas godina Matakkal Tamasgeen Gammachuuti. Tamasgeen Gammachuu miidiyaa hawaasaa irratti keessumaa dhimmoota walitti bu'iinsa lixa biyyattii ka Beenishaangul Gumuz naannoo Matakkalii fi lixa Oromiyaa irratti barreessuudhaan beektuu gara caalaa immoo miidiyaa irrattis dhimmoota kanaa fi kanneen wal qabatan irratti irra deddeebiin gaafa yaada kennu warri quba qabaatan ni jirtu. Tamasgeen baga nagaan dhufte. Baga nagaa turte Abrahaam. Isinis sagantaa kana yookiin carraa kana laachuu keessaniif iddoo galatooma. Ayyee ulfaadhu yeroo keerraa qooddee nu waliin turtii taasisuudhaaf heeyyamamoo ta'uu keetiif maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin ulfaadhu siin jechuun barbaada. Tibbana akkuma jalqaba irratti kaasuu yaade mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz hidhattoota waliin waliigaltee mallatteessee jira ka jedhu atillee quba qabdaa miidiyaaleen tokko tokko gabaasaa jiru. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkis waan sana gabaasaa turee jira. Naannoo Beenishaangul Gumuz kun akkuma waliin quba qabnu waggoota 3 darban naannoo rakkoo nageenyaa guddaan keessa turedha. Miidiyaaleen addunyaa hedduun dhimmoota dhumaatii naannoo sana ture irratti xiyyeeffatanii gabaasaa turanii. Jijjiiramni Itoophiyaa keessatti erga dhufee asis ishuu guddaa ta'ee bakkee ijoo ta'ee kan irraa dubbatamaa jiru keessaa tokko naannoo Beenishaangul Gumuz keessumaa walitti bu'iinsa naannoo Matakkalii fi lixa Oromiyaa jiru kanadha. Waliigalteen mootummaan naannoo sanaa amma hidhattoota wajjiin walii gale jedhamu kuni sadarkaa kamitti ibsamuu kan danda'udha? Rakkoo nageenyaa naannoo sana jiru hagam fudhattee yaaddaati? Galatooma Abrahaam, gaaffii ati kaaste gaaffii bareedaadha. Keessumaa akkuma beekamu walitti bu'iinsa Matakkal keessatti jiru qabbanaa'insaaf owwa'iinsa siyaasa biyya kana keessaa keessumaa Itoophiyaa keessatti yeroo bal'aa fudhatee yeroo dheeraadhaaf wanta deemamaa ture. Keessumaa dhiyoo Oromiyaa Matakkal naannoo Tigraay kana keessatti ta'e kun yeroo baay'ee bal'inaan lolliif dhumaatiin namaa yeroo garaagaraatti waan keessatti ta'edha. Walitti dhufeenya yookiin waliigaltee jidduu kana raawwatame jedhamu akka kootti akka inni itti ilaalu akka waliigalaatti waliigaluun qaama kamii wajjiinuu waliigaltee raawwachuun waan jajjabeeffamuu qabuuf yeroo ta'us waan gaariidha jedhanii babal'isuu qaban jedhee namana. Haa ta'uti waliigalteen jidduu kana keessumaa walitti bu'iinsa Matakkalii wajjin wal qabatee ta'ee tokkoffaa si'a lama ta'e yeroo duraa yaadattoo ta'e guhudan isa jedhamu sadarkaa mircaa boordii yookiin filannoo boordii kanatti beekamtii qabaatee kan paartii karaa nagaatiin dorgomaa ture kan giraany guddataatiin geggeeffamu mana hidhaatii baasanii Matakkal keessatti nagaan akka bu'uuf wajjin waliigaltee raawwanne irra jedhanii mallatteessaniiru. Inni kun isa duraa ture torbee yookiin ji'a tokko dura naannoo torbee 3 amma ji'a tokko dura kan raawwatamedha. Innotu kanaan jirutu lammeeffaa immoo hidhattoota wajjin ammas waliigalteen raawwatameera kan jedhudha kan raawwatame. Waliigalteen sun dhugumaan garaarraa onneerraa dubbii sana rakkina sana hiikuuf taasifame hundumti keenya kan barbaannuuf kan itti gammannudha. Garuu tarii shakkiin koo maaliin dudduuba ka'umsaa jeequmsa keessumaa walitti bu'iinsa Matakkal keessa jiru innaa laallu ka'umsi isaa maal ture isa jedhu dirqama dudduuba deebinee akka laallu nu godha. Ka'umsi isaa yeroo baay'ee yaadattoo ta'e muummeen ministeeraa yeroo gara biyya sanaa deemutti gaaffiin walgahii keessaatti ka'aa ture. Ijoo dubbii kanaa ta'uu rakkina dubbii kanaati jedhamee ka'aa ture. Walitti bu'iinsi cimtummoo maa irratti xiyyeeffatee ture isa jedhu walitti qabnee innaa laallu baay'inaan saba gama maaraa waa'ee ristii gaafatan kanaaf gumzoota jidduutti walitti bu'iinsi kan ture.
karaa naannoo Amaaraatiin yookiin dhalattoota Amaaraatiin tarkaanfiin gumzii irratti fudhatamaa ture jira. Achi deebi'ee isaanis faallaa kanaa haaloo ba'uudhaaf kanaa wajjin wal qabatee tarkaanfii isaan fudhataa turan jira. Haa ta'uti mootummaan amma dubbicha naa hidhu garuu waan sanaa wajjin wal qabate rakkinoota naannota sana lamaan jidduu jiru rakkinoota siyaasaa haaloo bahiinsa saba lamaan irratti xiyyeeffatanii gamaa gamanaan hojjetamu kan xiyyeeffate tun ta'in gaaffii teessoo barbaacha yookiin aangoo barbaacha waan raawwatamee godhameetu teessoo amma naga olaanneerraa kanaan karaa kallattii kanaan waliigalleerraadha. Kooziin kanaa gaaffiinsaa yeroo tokkoyyuu gaaffii taa'umsaa yookiin gaaffii barcuma siltaan aangoo nuu kennaa kan jedhu yeroo jedhamu waggaa 2 waggaa 3 kana keessatti hin dhageenye. Haa ta'u akka isaanitti dubbicha hidhanii xumuranii dhibicha duraan wajjin jidduudhaan jira jedhamee haasa'ame sanaa wajjin waan wal simatu miti. Fakkeenyaaf bilchiginnaadhuma keessaa obbo Haayiluu Addunyaa dhageessisutti yeroo darbee finxaaliyyiin Amaaraa naannoo Matakkal keessatti waan ta'aa jiruuf gahee guddaa qabu jedhee yeroo inni ibsu dhageesseetta. Karaa biraatiin obbo itti gaafatamaan dhimma nageenyaa naannoo Beenishaangul Abiyoot Albooroo abbaan rakkina kanaa Guhudeen jedhamee Guhudeen karaa mirchaa filannoo boordiitiin waan galmaa'ee deemaa ture. Kan abbaan rakkina kanaa jedhee ibsaa ture. Garuu abbaa isaanirratti gaafatamummaa kennanii waliigaltee kana raawwatan gahee kana keessatti gaaf tokko maqaan isaa qaama dhahamee beeku miti. Kanaaf dubbichi hiikoo argachuu danda'a. Dhibee isaa duraarraa maddeerraan amma raarriin bu'iinitti gaaffiin gama sana keessatti taasifamu sun keessumaa ristii hojii wal qabatee gaaffiin ta'u sun amma furmaatan argatinitti yookiin gaaffiin sun sirrii miti jedhamee qaama sirrii waan kana dhiyeessee wajjin gaaffichi sirrii miti. Kanaaf dogoggorri uumameera. Kanarratti walii gallee akkasitti araaramneerra amman jedhamiinitti furmaatni bu'ee waan itti fufu natti hin fakkaatu. Lammeeffaa kan kana furmaanni isaa naannoo nagaan hin bu'a natti hin fakkaanne aduu kaleessaa erguma araarri sun bu'ee jedhamee kamashii keessatti gaaffiin kun bal'inaan deemaa jira. Lolli kun walitti bu'iinsi kun bal'inaan deemaa jira. Matakkal keessatti naannoo gubaa keessatti keessumaa aduu guyyaa kaleessaa humna raayyaa ittisa biyyaa baay'eetu dhume. Isaan kana hundumaa walitti qabnee innaa ilaallu ka'umsuma walitti bu'iinsa kanaatiif wanti erga nagaan kun bu'eera jedhame taasifamaa jiru innaa walitti qabnee ilaallu waan nagaan bu'u natti hin fakkaatu. Tarii nagaan hin bu'a jedhee akka kootti kanan yaadu haalli itti mootummaan amma kana gumzoota qabaa jiru yoo sirreessee akkuma amma qabaa jiru kanatti gumzoonni abbaa qe'ee ta'uu isaanii beeksisaa jimlaadhaan tarkaanfiin fudhatamurraa dhaabataa namoota yakka hojjetaniif namoota yakka hin hojjetin addaan baasee yoo itti deemee amma tokko steebilitiin dhufuu ni danda'a jedhee namanaa. Waliigaltee kana qofaa taasisuudhaan garuu furmaanni hin dhufa jedhee namanu. Galatoomii Tamasgan ati egaa nama Matakkalii hawaasan keessaa baatee Matakkal keessa immoo Oromoon ni jira, Gumuziin ni jira, Shinaashaan ni jira, sabni kuni majoritiidha saboonni amma maqaa eere kuni. Warri kuni maal jedhu ka'umsi yookiin rakkoon bu'uuraa Matakkal keessaa kan waggoota 3 maali jedhu ristiidha. Kun beekamaadha. Yeroo adda addaa miidiyaa irratti ibsu akka gaafannetti ka'umsumti rakkoo kanaa gaaffii mootummaan anamma gaaffiin kun gaaffii uummata Amaaraa naannoo Beenishaangul keessa jiraatu otoo hin ta'in gaaffii naannoo Amaaraa Beenishaangul irraa lafa fudhachuuf gaafataa jirudha. Kun irra deddeebi'ee waan ibsamedha. Kana ta'uu innaa jennu akkasumatti miti. Fakkeenyaaf adeeppaan gara bilchiginnaatti utuu hin jijjiiramiin dura maanifeestoo isaa keessatti ristii Amaaraati jedhamee warra yaadaman hundumaa deebi'ee naannoo Amaaraa jalatti akka daangeffamu gaaffiin goonaadha. Amaarri ristii hin qabu Matakkal keessaati isa dhugaa dubbachuudhaaf. Haa ta'uti akka gaaffiitti garuu gaafficha kan fudhatee deemaa jiru naannicha waan ta'eef uummata Amaaraa Beenishaangul keessa jiraatu otoo hin ta'in naannoo Amaaraa waan ta'eef gaaffichi sun rakkina uumeera maannoo gaaffiin kun deemee uummatoota Amaaraa naannoo sana keessa jiraatan, uummatoota Gawaa naannoo sana keessa jiraatan, uummatoota Gumziis naannoo sana keessa jiraatan, uummatoota sabaaf sablammii naannoo sana keessa jiraatu irratti kan Oromoo dabalatee gaaga'umsa uumaa jira. Rakkinichi akka dhaabatu hin barbaadu naannoon Amaaraa amma karaa Gumzii qofaadhaan utuudhuma rakkinicha hiikkatu jenneeyyuu itti deemame naannoon Amaaraa siluma ka'umsi walitti bu'iinsa kanaa intarastii naannoo Amaaraa achii qabu waan ta'eef kan si ajaa'ibu erguma amma haraarri kun karaa Gumziin bu'ee lolli kun gara Oromootti akka ce'u bal'atee maaliif tuttuqqaan sun akka dhaabatu hin barbaadan. Fakkeenyaaf dhalattoonni Oromoo naannoo Beenishaangul Matakkalarraatii gara naannoo Amaaraa Chaagineennaa dhufan
agawootaan otoo hin ta'in dhalattoota Amaaraatiin. Look, godinni sun kan agawaati. Haa ta'u garuu dhalattoonni Amaaraa naannoo sana keessa jiraatan si'a lama qaamaan ijoollee lamarratti, ijoollee afurirratti, ijoollee wajjin mana siree qabatan, mana sireetii baasanii ajjeechaa si'a lama waan irratti raawwatanidha. Kun aduu kaleessaa ijoollee yuunivarsiitii dhaquuf dhuftee mana sireetii baasanii balbala mana siree irratti rasaasa irratti dhukaasanii ajjeefni irra jedhanii waan inni keessaa qabu hundumaa baafatanii deemaniiru. Inni tokko fiigee dhaqee poolis xaabiyaa seenee boodaa argameera. Sana duras torba irraa dura akkasuma ijoollee Oromoo manuma barumsaa dhaquuf dhufan irratti tarkaanfiin akkasii fudhatameera. Gumzoota naannoo Amaaraa irra daangaa jiran irratti itti seenanii rukkutanii dubbichi akka itti fufu, walitti bu'iinsichi akka itti fufu waan godhan sana ammallee babal'isanii hojjetaa waan jiraniif ka'umsumti isaa rakkinni isaa gaaffii lafa naannoo Amaaraa irraa ka'ee achitti deemaa jiru waan ta'eef salphaatti hin dhaabatu. Rakkinichis ka'umsumti isaa hundee isaa isa waan ta'eef. Har'allee erguma nagaan kun bu'eera jedhan isaan akka nagaan kun bu'u waan hin barbaanneef aktiivistoota isaanii yoo agarte namoota illeetota siyaasa isaanii gaggeessan yoo argite waliigaltee kanallee gammachuudhaan hin fudhanne sirrii miti kan jedhudha kan isaan mormii dhiyeessaa jiran sooshaal miidiyaa irrattis yuutuubii chaanaalii qaban hundumaa irratti karaa adda addaatiin mormiidha kan isaan dhiyeessaa jiran. Mormii irra darbanii garuu uummanni Oromoo achi keessatti akka miidhamu irratti tarkaanfii yaalii ajjeechaa uummatoota achi ka'an naannoo Amaaraa dhufan irratti tarkaanfii fudhataa jiru. Uummata Gumzii gara Amaaraa dhufu irratti tarkaanfii fudhataa jiru. Even isatti dhufe qofaatu hin ta'in daangaatti gad bu'anii tarkaanfii fudhataa jiru. Kun innaa ilaaltu bu'uurri isaa sana ture ammallee nagaan sun akka hin fufneef gahee mataa isaanii taphataa jiru kan jedhuun qaba. Galatoome Tamasgan. Uummanni Gumuzii kun amma irra deddeebiidhaan yeroo garaagaraatti kaka'aa jiru rakkoo naannoo sanii wajjin wal qabatee egaa mootummaan karaa sanaan ibsuu waan barbaade natti fakkaata. Hidhattoota Gumuziitii irra deddeebiin jedhani. Warri kuni warruma gurmaa'ee hidhatee bosona seenee daggala seene moo durumaa uummanni kun hidhatee warra jirudha kan jedhu si gaafachuu barbaada. Hidhannoo immoo hidhatanii loluu immoo maaliif filatan? Waa lama Abrahaam maaliif waa lama siin jedhee akkuma dura siin jedhee Gumzi sadarkaa riphee lolaatti yookiin qabsoo hidhannaa siyaasaa gaggeessuu keessatti gahee hin qabu ture hin beekamu. Qaamni Gumzii hidhannoo siyaasaa gaggeessu iyyuu biyya kana keessatti keessumaa jijjiiramni kun utuu erga jijjiiramni yookiin mootummaan Abiyyiin gaggeeffamu kun hin dhufiin yookiin isa duratti baroota turan keessatti amma gaafa jijjiiramni kun dhufee iyyuu waggaa ga'uutti Gumzii hidhannoo fudhatee sosocho'u akkuma nama sakaanii gammoojjii keessa jireenya isaa naa jiraatu hidhatanii sosocho'an akkuma namuma sakaanii amma uummanni keenya Karrayyuu jennu kuni naannoo Gujii naannoo Booranaa jiru kuni Afaaronni kun Sumaalee kun akkuma isaan hidhatan Gumzi baay'inaan xiyya hidhateeti kan inni deemu xiyya irra kan darbe akkuma sakaanii qawwee hidhatee deema maaliif jireenyi isaanii gammoojjii keessa waan ta'eef yeroo baay'ee haa ta'uti inni hidhannoo hammaa kun maalirraa ka'ee dhufee naan jettee erga jijjiiramni kun dhufee waan uumameedha inni iyyuu maaliif wal qabateeti kan dhufe erga naannoo Amaaraa Beenishaangulitti ajjeechaan baay'izawee Beenishaangul keessatti Gumzoonni nama ajjeesuun baroota abbootii keenyatu hin ta'in barootuma akaakayyuu keenyaa keessallee waanuma jirudha waan haaraa jalqabame miti ayyaanni masqalaa innaa dhufu ayyaanni adda addaa innaa dhufu saba Gumziin hin ta'in ajjeesanii ittiin sirbu ittiin dibatu irra aadaa akkanaati Gumzi keessa jira. Haa ta'uti inni akka ammaa kanatti walitti bu'iinsi dhufe garuu erga Asaaminoo Tsiggee tarkaanfii fudhate. Baay'ee Gumzoonni duratti dhiira ajjeesu malee dubartootaaf ijoollee irratti tarkaanfii fudhatan aadaa isaanii keessattuu. Erga Jeneraal Asaaminoo Tsiggee naannoo Jaawii irratti tarkaanfii akkasii jimlaadhaan fudhatee booda isuma isaan sun godhan haaloo bayiitiitti seenan. Waan kana godhaniif maali kan ta'e gama Matakkal keessatti yeroo sanatti akkiitti mootummaan federaalaa dhimmicha hubate isuma naannoo Amaaraa iyyaa ture sana isuma ittiin qabatee dachii sana qabachuudhaaf miidiyaadhaanis iyyaa ture namoota siyaasa isaanii gaggeessaniin iyyaa ture qaamni nageenya biyyoolessaa intelijensiin mataansaa waanuma sana akka isaa tolutti godheetu mootummaa federaalaatti dhiyeessaa ture. Kanaaf ilaalchi mootummaa federaalaa sirrii hin turre. Maal godhaa turanii isuma dhaqan jimlaadhaan Gumzoota rukkunaa jalqaban. Gumzoota rukkutaa deeman mana isaanii walitti gubaa deeman akkuma muummeen ministeeraa paarlaamaa keessatti dubbate Gumzi heddummaataniitu qeerraa buqqa'anii gammoojjiitti namman.
Sana keessatti illee gargaarsi dhaqu hin jiru bakka isaan jiranitti adeemameetu meeshaa guguddaadhaan halaala irratti rukkunnaat irratti taasifamaa ture. Soo kana booda maal godhan baqataniitu gara Suudaanitti ce'an. Isaan irraa ittisee dhibee isaanii hubatee hijaa sirrii hin ta'in sirrii miti jedhee abbaa balleesse immoo badii itti uume tarkaanfii irratti fudhachuun malee mootummaan federaalaa isumayyuu shiraa aangoo sodaa aangootiin ashaayidiliin pirezidaantiin naannoo Beenishaangul kun dhalattoota gumzii caasaa mootummaa keessatti silaa isaan abdatanii isaaniyyuu mootummaa federaalaan ga'anii dubbii kana nurraa dhaabsisu jedhanii eegan turan. Kan akka Toomaas Kuyi ministeera deetaa dhimma hawaasummaa kanarratti kan ture itti aanaa pirezidaantii naannoo Beenishaangul kan ture ambaasaaddar Adgoon Amsayyaa isaan kana hundumaa guuraniitu mana hidhaatti naqan. Soo gumzoon caasaa mootummaa keessatti qabanii bakki sila isaanii kenname numti mootummaa keessa jiru bilisiginnaa amanee fudhatee jiru karaa tokkoon hidhamaa jira. Karaa tokkoon naannoo Amaaraa milishaa isaatti seensee rukkutaa jira. Makkalaakayaan dhimma kana hubatee miis infoormeeshinii fudhataa waan tureef mootummaan federaalaa itti deemee rukkuteetu qeerraa buqqisaa ture. Maal godhanii gara Suudaanitti deeman. Suudaaniin ga'anii gumzoonni 7,000 oli ta'an erga Aljeeziraan dhimma kana addunyaa irratti tamsaasee booda mootummaan federaalaa yommuu inni riba keessa turu ragaa sobaatiin akka wanti sun raawwatamaa ture baree isaaniin qeetti deebisaa qabu gumzoonni xiyya dhiisaniitu Suudaanirraati waan qaban waan isaan kennaniif hundumaa hidhatanii wal deebi'aniiru. Kun dhugaa lafa jiru. Sana duratti riphee lolaan gumzi hin jiru ture. Kan siyaasaaf hidhatee qabsaa'u hin jiru ture. Egaa rukkunnichi jimlaadhaan waan tureef dargaggeessa gumzi jedhii jiraattota gumzi jedhii inni deeme hundumtuu waan qabu hidhateetu ofirraa loluutti jalqabe. Inni xiyya qabu xiyyaan inni meeshaa argate meeshaadhaan. Sadarkaan isaa erga wal dabalee booda kan wanti kun tasgabbeessuuf itti dhumani. Amma immoo hin dhaabsifna ani ennaatti seenan faayidaa adda addaa fi Suudaan intarastii mataa ishee itti feetee waan gara siyaasa tasilaa waa'ee lafaa kaasan siyaasa biraatiin guutamanii even isaan qofaatu hin ta'in keessumaa amma naannoo Kamashii keessatti ta'aa jiru yoo argite naannoo amma kana Matakkal keessaa mataa isaa gammoojjii laga gubaa irratti keessumaa laga daangaa Suudaanii wajjin wal qabatee warra hidhaa laga Abbayyaa kana cinaa jiran yoo laalte maali kan isaan godhaa jiranii jaanjaawii milishaa warra jedhaman kana warra Beeniin jedhan Bertaarraa jiran kana warra Gumzi kana walitti dabalaniiti kan isaan sosochoosaa jiran. So humni sun amma kana innamma baay'inaan fuuldura bahee mootummaa loluu jalqabe kuni isa achi hidhatee dhufe kana. Tole Tamasgen waliigaltee mootummaan naannichaa miilana hidhattoota waliin mallatteessine jedhan keessaa ka gareen itti waliigaltee mallatteessine jedhan garee Jagnaaw Maangwaa jedhamuun hoogganamu jedhanii garee kana hidhattoonni gumuzii hin beeku hoogganaa akkasii qabu jettee tilmaamtaa kan jedhudha. Ka biraa immoo armaan dura Giraany Guddata garee jedhamu ka Gudeen yookiin Gumuz Dimokiraatawii Niqinnaaqee kan jedhu sosochii dimokiraatawaa Gumuzii jedhamu waliin walii galanii turan ji'oota dura waliigalteen sun immoo bu'aa maalii buuse gaafii kana lamaan walitti qabdee oo deebisuu dandeessa. Okay, thank you. Galatoom. Akka kootti akka hubannaa kootiitti namni sun yeroo duraatiif waliigaltee kanarratti argamee waan kana yommuu mallatteessu malee sana duratti sochii hidhannoo Gumzi godhaa ture keessattuu maqaan isaa yeroo dha'amu gama mootummaatiin illee agarteettote waajirri nagaa fi waajirri nagaa keessumaa callisii naannoo Beenishaangul obbo Abiyoot Albooroo irra deddeebi'anii kan dubbataa turan garee Ahmad Giraany faatti kan inni harka qabaa ture. Rakkina kana kan gaggeessu Ahmad Giraany faatti jechuudha. Maannoo Giraany Guddataa faatti jechuudha. Garee Giraany Guddataatti harka qabaa ture. BBC irratti dhageessettote Jarmanii reediyoo irratti dhageessettote kana kan inni dhiyeessaa ture. Haa ta'uti anamma shakkiin koo waa lama waan kana siluma waan naannoo sana keessa jiru qaamni mootummaa akka harka keessaa qabu duruma irra deddeebi'ee himaan ture yaadattoota Abrahaam. Garee nama keessumaa Jagnaaw jedhamee waamamu kun waan ergama biraa fudhatee karaa sanaa waan achi keessa ture yoo ta'e malee yeroo qubatti qabanis yeroo maqaan isaa dha'amus kan karaan hoogganamu jira jedhamee yeroo haasa'amus dhaga'ee hin beeku. Kanaaf inni kun shakkii tokko natti uumee jira.
Inni lammaffaa naannoo ji'a tokkootiin dura mana hidhaatii baasanii giraany guddataa fa'aa wajjin keessumaa isa guudeen jedhamu kanaa wajjin waliigaltee raawwataniiru. Sana booda dhumaatiin baay'ee yeroo dhuma sanaa dubbateera giraany guddataa. Nuti qaama hidhatee sosocho'uu hin qabnu. Karaa nagaatiin filannoo boordiidhaan dorgomneetu maannoo galmoomneetu waan kana adeemsisaa jirra akka inni jedhaa ture. Haa ta'uuti erga sanaa duuti dhaabateera hojjette waliigaltee mootummaan godheen kan dhaabate jiruun duuti. Kan duuti dhaabate tarkaanfii mootummaan akka duraatti fudhannaa dhiisee gumzoota qeessaanitti deebisee ijaaruu manatti deebisuu sana sanni fudhataa ture sanaanuu amma tokko duuti hirratee jira. Baay'isee reeshoon du'aa dhiisiit inni jimlaadhaan fudhatamu darbee torbee keessaa torbee lama keessaa guyyoota lama keessaati waan akkasiitti deebi'eera nuyyuu kara deemtu yookiin dingata waan ta'u taa'ee jira. Isa duraa wajjin innaa walitti qabnee ilaalu. Kanaaf waliigaltee sanaan otoo hin ta'in tarkaanfiin mootummaa kallattiin ittiin dura deemaa ture sanarra fooyyessuu isaatu du'a kanas tasgabbaa'ina sanas fidaa jira jedhee amanani. Kanarra kan darbee qaamni keessumaa jagnaa jedhamu kanaan akka sosocho'u kana dura achi keessatti kan beekamu hin jiru. Qaamni sun otoo akka waliigalaatti immoo akka gumziitti jettee amanta ta'e har'aaf kaleessa dheengadda torbee kana guutuu keessumaa godinni kamashii aanonni jiran tootaalii baadiyyaan isaanii harka mootummaatti ba'aa jira. Silaasaanuu duukaa araarri kun hin bu'aa ture. Waan hidhannoon kun akka gumziitti wal qabatee deemutu ta'e jechuu kooti. Yookiin riphee loltummaa kanaaf inni hoogganaa ta'e akka gumziitti geggeessaa jiratu ta'e. Kanaaf fooyyee inni kan giraany amadii wajjin maannoo giraany guddataa wajjin dhimmicha ilaalanii hiikuun isaanii waan bareedaadha. Jajjabeessanii itti fufuu qabu jedhee namana. Isicha isa kanaa wajjin ta'e garuu kana duras waa'ee isaa gahee isaa roolii inni taphataa ture waan hin quban qabneef jijjiirama ni fida jedhee namanu. Atliist garuu mootummaan federaalaa keessumaa akkaataa amma gumzootaan qabaa deemetti yoo itti deeme yeroo gabaabaa keessa yeroo irraa yerootti fooyya'insi isaa itti deema. Sadeeffaa finxaaleyyii naannoo Amaaraatiin dhimma kana akka inni hin tasgabboofne godhanii isaaniin irratti tarkaanfii fudhatee akka isaan kana raawwanne isaa gumzirraa takka Oromootti Oromoorraa inni adeeman agawarraa inni adeeman gumzitti deddeebi'an kana akka isaan dhaabatan yoo godhan kanuma caalu nagaan hin dhufa jedhee namana. Amma sanaan godhiniitti garuu waannaa wajjin waliigaltee mallatteessuu qofaadhaan hin dhaabata jedhee namanu. Kan biraa naannoo sanatti keessumaa kan akka aanaa Sadaal faan to'annoo hidhattootaa jala akka jiran himamaa ture. Miidiyaan oofishalii Koomishinii Mirga Namummaa Itoophiyaallee waan sana dubbatee ture. Bulchiinsi naannichaas himaa ture. Miidiyaaleen gabaasaa ture waan kana irraa haasa'aa turanii. Sadaal qofa osoo hin taane immoo aanaalee naannoo sana jiranitti to'attooti kun hidhattooti kun lafa bal'ifatanii to'ataa akka jiran nullee dhagaa jirra. Fooyya'eera waan kunoo. Hin fooyyofne Abrahaam hin babal'ate hedduu babal'eeti. Sadaal irraatii yaasootti darbee yaasoo irraatii sogee yookiin baloo jogonfoyitti darbee kan si ajaa'ibuu arra aduu arraa kana kamashii irraatii gara asoosaatti cu'ee keessumaa naannoo shorqollee aanaa shorqollee jedhamu naannoo asoosaa maannoo godina asoosaa keessa naannoo maannoo aanaa shorqollee ganda xeebaa jedhamuu fi amma fakkeenyaaf har'a ganda xeebaa jedhamu keessatti manni barumsaa akka dhaabatu tootaalii barattoonni mana barumsaa gadhiisanii akka ba'an aangoota mootummaatiin ajajamanii keessaa ba'aniiru. Akkasuma awwal beeguu bakka jedhamutti tarkaanfiin adda addaa fudhatame humni mootummaa irraallee namni du'ee jira. Kanarra darbee yaasootti karaa ittiin gara kamashiitti illee dhufan dhabanii helikooftariidhaan deemeeti kan mootummaan loltuu miidhame yookiin miseensa raayyaa miidhame illee fuudhee gara hospitaala asoosaa deemsise. Naannaasa kana ilaaltu fooyya'insa argamaa jiratu hin ta'in aanota Sadaal irraa ka'ee gara yaasootti bal'ate. Baay'izawee yaasoo tootaalii baadiyyaa keessa fixaniitu lolli guyyaa lama guutuu kan adeemsifamaa ture magaalaa aanatti keessatti. Sadaal keessatti maannoo baloo jogonfayii yookaan sasaan mijigaa jedhan sana magaala keessa gandoon afur guutuun guutuutti isaaniin qabamee jira. Kanarra darbee filannoo boordiin filannoo maateriyaalii dhaqatee gadi baasanii achitti gubaa turan jedhan akkan odeeffannoo qabutti aanaa magaalattii sogee keessatti illee lolli banamee jira. Kun hundumannaa ilaaltu babal'ataa jira malee wanti fooyya'aa jiru hin jiru.
egaa fuulduratti waan ta'uuf jiru immoo waan walumaan agarru jedheen herrega. Naannoo sanatti amma gurmuun hidhatee socho'u abalufaadha. Garee kanatu jira jedhanii adda baasanii himuu ni danda'ama naannoo sanatti. Naannoo baay'ee inni gama sanaa hidhattootuma Suudaanii wajjin walitti hidhata qaban maaliif seete kana akkasiin jedhe. Tarkaanfii fudhatan uummata gumzi mataasaa uummanni gumzi mataasaa keessaarraa buqqeera. Akka gama Matakkal kana miti baay'inaan gumzootumatti kee jiraatama naannoo kamashii kana naa ilaaltu jechuudha. Baadiyyaa isaa keessa namni baay'een hin jiru. Daangaa Oromiyaa kanaan innaa ta'u yookiin magaalota aanaarra namni baay'atu. Haa ta'uti baadiyyaa irraati buqqaan dhufanii gumzoonni illee mana barumsaa aanaa keessatti walitti qabaman jiru. Warri gama sana jiran tarkaanfii isaan fudhatanii gumzis haa ta'u Oromoos haa ta'u hidhata mootummaa wajjin caasaa mootummaa wajjin hidhata qaba jedhanii isatti amanan hundumaarratti tarkaanfii fudhatu. Sanarra darbee dargaggoota gumzii kanaa dirqisiisaniitu gara qabsoo kanatti akka isaan deeman godhu. Kanaaf gumzoonni illee kana sodaatan dhiisanii qeessaan irraa buqqa'aa jiru. Kanaaf akka isaa waanuu uummata wal qabatee waan deemaa jiru miti. Dhimmuma ergamuma siyaasaa fudhataniitu deemu baay'inaan agartee ta'e sululli laga Abbayyaarra kamashiin kun kan inni jiru gubbaarraa kaasee amma dhaqee Sadaaliin ga'ee Sadaal kun immoo keessumaa hidhaan laga Abbayyaa inni lammaffaa ammoo inni sadeeffaa hin ijaarama jedhamee yookiin achitti kan hidhaan kun jiru. Achii kaasee amma dhaqatee Suudaanitti seensa kallattiidhaan. Kanaaf ergama siyaasaa fudhatanii warra sosocho'an malee gaaffii sabaaf sablammii wajjin wal dhabanii yookiin akka naannoo Matakkal kana lafti kun kan kooti jedhee saba ittiin addaan wal qoodanii itti bu'anii lolan hin qabani. Tole gaafiif deebii keenya xumuraati jirra Tamasgen daawwattoota keenya kan marii gochaatii jirru ogeessa seeraa fi abukaatoo kan ta'e dhalataa godina Matakkal kan naannoo Beenishaangul Gumuz Tamasgen Gammachuu faana dhimmi irratti mari'ataa jirru immoo dhimma rakkoo nageenyaa fi furmaata naannoo sanatti malu irratti keessumaa naannoo Matakkal irratti haasawaatii jirra. Xiyyeeffannoon keenya immoo mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz hidhattoota naannichaa wajjin tibbana waliigaltee mallatteesse kan jedhudha. Naannoo sanatti falli fulla'aan ta'uu malu maali jettaati? Falli waaraa falli inni duraa furmaata kan ta'u keessumaa akka gama Matakkalitti xiyyeeffannaan naannoo Amaaraa gumzoota irra darbee uummatoota warra kaan akka Shinaashaa irratti waa ta'u akka Oromoo keessumaa Oromoo gumzi irratti tarkaanfiin adda addaa fudhatu kun hamma hin dhaabatinitti dhimmi kun walitti bu'iinsichi waan salphaatti dhaabatu miti. Keessumaa isaan amma dhalattoota Oromoo ta'an Matakkala keessaa karaa biraatiin gara jiddu galeessaa kana dhufan hin qabneef karaan tokkichi jiru Gojjam irraan darbeeti uummanni Matakkal gara Finfinnee kan inni dhufu. Carraa kanatti dhimma ba'anii konkolaataan gara Matakkal kan dhanne sicha naannoo Tigraay irratti godhaa turan. Uummanni keenya garas jiru barattoonni gara yuunivarsiitii akka hin dhufne kallattii adda addaatiin irratti eeganii waan adda addaa irratti raawwataa jiru. Akkuma silasiin jedhe mana sireetii baasanii amma ajjeesutti hin dubbatamne iyyuu malee koo Naqamteen barumsaaf kan dhaqan wambararraa ka'anii aanaa wambararraa ka'anii buree bulanii kan Naqamteen mana barumsaa deemaa turan bureetti mana siree keessatti qalaniiru ijoollee. Isuma sana fidanii babal'isanii gara Chaaginiitti ijoollee lama guyyaa lama afur jechuudha walitti tarkaanfii du'aa irratti fudhataniiru. Ijoolleen kun Waaqayyo lubbuu isaanii hambiseef malee akka isaaniif ajjeefnee irra'aniiti kan isaan gatan dhaqan. Sana booda haalli jiru warra kana raawwatallee mootummaan hordofee waan qabee tarkaanfii seeraa irratti fudhatee hin qabu. So inni kun amma hin dhaabatinitti inni kun rakkina tokko keessumaa warra gamas irratti xiyyeeffatee kana hojjetu kana gumzoota qofaa irratti keewwatu hin ta'in isa gubbaa Amaaraa jirus ilaalanii furmaata kennu. Karaa lammaffaatiin maaliif uummanni keenyas ijoolleen isaa dhufanii Matakkal keessatti ennaa du'an waan oolu miti haaluu bahuudhaaf sosocho'uu waan oolu miti iyyuuti. Lammaffaa hooggantoota gumz warruma caasaa mootummaa keessa turan badii isaanii malee shiraan hidhaman jiran hiikanii gadhiisuudha. Amma isaan hin hiikamiinitti humna kamii wajjin waraaroo buufte humna amma gumzitti seenee uummata kakaasaa ture sana caalaa kallattii caasaa mootummaa irra yeroo jiran uummata kanaa wajjin walitti hidhannaa hariiroo waan qabaniif isaan amma hin hiikamiinitti nagaan kun mataan isaan bu'a jedhee nama nolli. Akkuma badiitti immoo na ilaalamu kan rakkina qabu jedhamee qubatti qabamaa ture warra guhudanii karaa biraatiin immoo warra hidhatan sosochoon kanaa wajjin dubbicha furmaata itti gooneerraa jedhaniiru.
Kana jechuun keessumaa gaggeessitoonni kan akka Adgoom Sayyaafaa kun kan akka Toomaas Kuyiifaa kun gahee kana keessatti qabu jedhee amma ammaatti kan bahee isaanii wajjin dhimma kanarratti qubatti qabu nagarreen. Shakkiidhumaan mootummaan naannoo sanaa egar aangoonarraa fudhatu isa jedhu ashaayidileen shireen hidhaman jiru malee badii ofii isaaniitiin hojjetan kana keessatti gahee qabu jedhamee ragaan irratti baheellee hin jiru ammarraatti. Himanni irratti dhiyaate hin jiru. Fayyuma mana hidhaa ta'an jiru. Isaaniinis hiikuu. Inni kana achi gumzoota irratti tarkaanfii jimlaa fudhachuu otoo hin ta'in gumzoota keessaa warra badii qaban itti deemanii itti gaafatamummaa fudhatanii seeratti dhiyeessuu. Isaaniin seeratti dhiyeessuu dhiisanii wanti barbaade badii hojjetame hundumaa immoo walumatti haafu jennee dhiifne irra hoo jedhan innis immoo karaa biraatiin namni kana keessa miidhame waan jiruuf namoonni sun haaloo ba'uuf sosocho'uu isaanii waan hin oolleef innis rakkina biraa waan fiduuf namoota badii kana hin hojjetan jedhan uummata saballaarraa uummata gumzisa nagaarraa adda baasanii tarkaanfii seeraa gara seeraatti dhiyeessanii irratti fudhachuudha. Isa kana yoo godhan furmaatan argata jedhee namanaa. Intarastiin naannoo Amaaraa keessumaa gama sanaan irratti hojjetamaa jiru keessumaa mootummaa naannoo Amaaraatiin hojjetamaa jiru aangoos waan qabuuf caasaa nageenyaas waan qabuuf dinagdees waan qabuuf meeshaa sarkaa waan qabuuf daangaa bal'aa Matakkalirraas godinni hawwii kun bal'inaan waan daangessuuf salphaatti dubbicha balleessuu waan danda'aniif isa gama sanaan jirus akkuma isa gumzi keessaa kan irratti xiyyeeffatanii yoo deeman furmaaniin argatama jedhee namana Abrahaam. Gara walakkaatti dogoggorri jabaan odeessa dogoggoraa argachuu mootummaa federaalaati jettee turte dhimma kana furuu irratti odeessi dogoggoraa qattarii amma akka dubbataa jirtutti warri haqa malee hidhaman hoogganoonni gumuzii sadarkaa ministeera deetaatti sadarkaa hoogganoota nageenyaatti odeessi dogoggoraa kun garamirraa maddeetti yaadda. Kan inni irraa madde inni guddaan caasaan mootummaa keessumaa agarteetti udduu duba deemnee siyaasa biyya keenyaa kana erga wayyaaneen gadhiisee yaadi diigame walitti dhufeenyi adeeppaa fi ODP qaban gara malee ta'ee jira. Gaheen gumzoonni kana keessatti taphatanii fi gaheen uummanni Amaaraa taphatu tokko miti akkasitti ilaalamaa ture. Haqqii qabduun otoo hin ta'in gahee taphatu roolee taphattu ilaalamaa ture. Waan kana ta'eef caasaa nageenya biyyoolessaa keessatti bal'inaan kan hirmaataa jiran warra gama Amaaraa intarastii gama Matakkalirraa qaban kana waan ta'eef ragaa isaan karaa nageenyaatiin gara mootummaa federaalaatti dhiyeessan poozishinii qaban poozishinii irra jiranitti dhimma ba'anii ragaa isaan dhiyeessan dhimma kanaaf oduu dogoggora ta'eef gahee mataa isaa taphateera. Lammaffaa irratti agartee ashaayidiliinuu guutuutti dhaqee achitti kaabbaatti uwwisaa yeroo turan sanatti isaanii wajjin misirrummaa keessa seenee jira ture. Yeroo sanatti innis dhimma ba'uudhaan namoota kana warra aangoodhaaf maaliif agartee bara yaaragaal aangoorra ture yeroo baay'eetiif aangoon kan warra gumzi ture kan warra bartaan turre fakki pirezidaantummaa kun. Sababni isaa godina Matakkal godina Kamashii keessa bal'inaan kan jiran gumzoota baay'inaan gumzootatti jira. Warri bartaa kan isaan jiran godina Soosaa qofaa keessa. Igalee. Kanaaf taa'umsichi kan pirezidaantummaa duraan kan gumzootaa ture. Dhuma keessaa yaaragaaliin bakka sanaa yaaragaal investimentii wayyaanonni Matakkal irratti barbaadaa turan sanaaf gamtalaa ta'uu dhiisuu isaatiin isa bakkaa kaasaniitu warra bartaachi kaayanii dhimma sanatti bobba'an yeroo investimentiidhaaf Matakkalitti bobba'anii jechuudha. Gumzoonni isa kana hin beeku. Kanaaf yeroo adda addaa qabsoon isaanii bartaadhaaf gumzi jidduutti jira taa'umsa sanarratti jechuudha. Isa kanaaf shakkii waan qabuuf ashaayidil warra bakka kana jiran kana warra sattaananii jiran kana dhimma kana keessatti akka gahee qaban godheetu innis ofirraa akkuma caasaa Amaaraa wajjin walii galeetu hundooma amma kana koo warra guudeen jedhan malee biltsiginnaadhuma Beenishaangultuu kana godhaa jiraa jedhaa ture warra Amaaraa. Innis isuma kana mirkaneessee fituu isaan kana dabarsee laate. Dogoggorri kun akka itti uumame garuu boodarraa isaan dhiisanii garamitti qabanii warra guudanitti qabaa jiru warra kun amma wajjin mallatteessan kana warra akka waannaa fa'aa jagnaa fa'aa kanaa wajjin kanatti qabaa jiru. Dogoggorri sun kan uumame walumaa galatti poozishinii qabanitti dhimma ba'anii caasaan nageenya Itoophiyaa baay'inaan warra Ba'adeen kana yookiin warra Adeeppaa kana waan ta'eef isaantu misinformeeshinii mootummaa federaalaatiif laatee
dubbiin kun walxaxaa akka inni ta'u kan godhe isaanii akkasitti kan dubbichi badee namana. Ingoo labnatame yaaddoon kee gara fuulduraa maali naannoo kanatti egaa rakkoo nageenyaa naannoo kan jiru waggaa 3 caalee jira. Ammayyuu fala argataa hin jiru. Yaaddoo guddaan naannoo sanii gara fuulduraa maaliitti yaadda? Yaaddoon isaa wanni si yaaddeessu naannoo sanatti jechuudha. Baay'ee na yaaddeessa. Maaliif yaaddessa siita? Amma akka itti deeman kanaan uummata Oromoo diineeffatanii itti deemaa jiran kanaan keessumaa caasaan mootummaa naannoo Amaaraa leenjii karaa lamaan kennaa jira. Isachi buqqee dhufe kana milishaa godhee leenjiseetu deebisee gara Beenishaangulitti deebisee gadi bobbaasaa jira. Silaa namoonni kun jiraattota Beenishaangul yoo jedhame mootummaan Beenishaangulitti milishaa barbaadota isatti leenjisuu qaba. Haa ta'uutiin nama ta'aa jiru garuu mootummaan jiraattota Beenishaangul mootummaan naannoo Amaaraa leenjii milishummaa kenneetu gadi bobbaasaa jira. Kana jechuun karaa biraatiin caasaa nageenya mataasaa Beenishaangul keessatti diriirfataa jira jechuudha. Lammaffaan daangaa Beenishaangul guutuurra keessumaa Matakkal guutuu kanarra liyyuu hayiliin naannoo Amaaraatiif milishoon yeroo hundumaa mishigii keessa seenaniitu jiraataa jiru. Kun jechuun humni federaalaa achi jiru yookiin raayyaan ittisa biyyaa Matakkal keessa jiru amma kana isaaniin tiskuunu hidhattoota gumzi caalaa isaan rakkisaa jira. Humni kun achi sosocho'ee dirqama biraatiif gara biraatti deeme cabsaniitti seenanii uummata achi jiru kana rukutuuf qophaa'aniiti kan isaan achi jiraataa jiran. Odeeffannoon ba'aa jiru isa kana yeroo adda addaatti. Lammaffaa milishoonni achi keessa jiraniif milishoonni daangaa kanarra qubatan jiran liyyuu hayiliin daangaa kanarra qubatee jiru odeeffannoo bal'aa waliin sheerii godhaa jiru. Kun immoo kan hin agarsiisu yoo barbaachisaa ta'e itti seenan rukutuudhaaf qophii akka isaan ta'an kan hin agarsiisu. Lammaffaa namoonni kana keessaa gahee hin qabne ijoolleen gara dhimma isaatiif jireenya hawaasummaa isaatiif gara naannoo Amaaraatti dhufu bakka argamanitti akkas rukutamaa ooloo ta'e akka bineensaa adamsamanii halkan mana siree keessaa baasanii ajjeesaa deemu yoo ta'e inni kaanuu innaarraa du'u callisee waan hin ilaalleef nagaansaa ammas boora'uunsaa waan hin oolledha. Kanaaf yaaddoon koo inni guddaan maali? Itti seenaniitu uummata rukutu kan jedhu tokko sodaan qaba. Lammaffaan amma hin tasgabbaayin akkasumaan itti ture uummanni achi jiru kun gaaga'ama keessa seenee beela guddaatu dhufa naannoo sanatti. Dafanii dhimma kana furmaata itti laachuu dhabuun, dafanii namni gara qeessaatti deebee maasii isaatti deebee akka qotatu gochuu dhabuun, nama magaala keessatti daangeffamee jiru kuni baay'inaan namni qote bulaan karaa tokkoon qotee nyaataa karaa tokkoon horii horsiisa. Magaala irraati gara baadiyyaa irraa buqqee dhufetti hin deebi'u amma hin ta'initti. Dubbii kanatti furmaata laatiin lafarra dheeressaa turuun isaanii beela guddaaf gaaga'ama guddaa uummata Oromoo Matakkal jirurra geessisaa jira, uummata Shinaashaa Matakkal jirurra geessisaa jira, uummata gumzi mataa isaatiif wal gaareffataa deemaa waan jiruuf gumzi amala isaatti ofii isaallee qotee waan hin nyaanneef yeroo baay'ee qonna irratti waan hin bobbaaneef jireenya damootiin waan jiraataniif keessumaa uummanni inni kaan qotee isaafillee ga'u sun amma hin qotiin duukaa beela'uunsaa waan hin hafneef gaaga'ama guddaatu dhufa. Kanaaf mootummaan dafee dhimma kana furmaata itti laatee qote bulaan maasii isaatti gadi ba'ee akka qotatu akka duriitti bakka duriitti akka deebi'u gaaraantii nageenya qabu keessumaa naannoo Amaaraarraa daangaarra taa'ee sodaachisaa jiru kanas bakka sanaa kaasanii ofii isaatiin yoo barbaachisaa ta'e humni federaalaa akka taa'u gochuudhaan gaaraantii nageenyaallee uummataaf kennee uummanni akka tasgabbaa'u gochuu qaba. Sanan ta'uu taanaan beela guddaadhaaf walitti bu'iinsa hamaatu kan caalu dhufuuf jira jedhee yaadda Abrahaam. Ogeessa seeraa fi abukaatoo Tamasgeen Gammachuu turtiin waliin gooteef maqaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin hedduu si galateeffadha. Gaaffiif deebii keenya kanumaan goolabnaa naa ulfaadhu. Carraa kana laachuu keessaniif hedduu ulfaadha galatoomaa eebbifama Abrahaam. Daawwattoota OMN turtiin Tamasgeen waliin goone kanuma hanga yoonaa ture mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz tibbana hidhattoota naannicha keessa jiran wajjiniin waliigaltee nagaa buusu mallatteessuusaa ni yaadatama. Hiikaan waliigaltee kanaa maali? Gara fuulduraatti yaaddoo naannoo sanatti jiru maali? Furmaati waaraa kan ta'uu qabu maali? Kan jedhu irratti ogeessa seeraa fi dhalataa naannoo sanii kan ta'e Tamasgeen Gammachuu wajjin turtiin goone kanuma hanga yoonaa ture.
Qophii kana keessummeessuudhaan Abrahaam Birruu ogeeyyii teeknikaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork waliin turtii gaarii isiniin jedha.